kan koti muchako anu si fanguta dumake numna si chale nan chalu chabatu simbasa gumake yanka si danke tibochu ufena tusaka chufake boku gad kaba ina demtu kabenol si khasa kufake kabajamtoota daawwattoota televezyiinii mo'aa bakka jirtanitti nagaan keenya kabajaaf jaalalaa sinaa dhaqqabu kun qophii keenya qophii tumsa mo'aati. Qophii tumsa mo'aatiin ammoo akkuma torbanoota dhufaniiti darbanu taasifnu nama dhuunfaa tokko yookaan ammoo maatii tokkoof yeroo itti birmannu iyyaafannuuf dhaqqabnudha. Isin daawwattootni keenya ammoo mana keessan teessanii karaa foddaa televezyiinii kan nu daawwattan akkasuma miidiyaalee hawaasaa keenyaan kan nu hordoftan martiniyyuu maallaqa xiqqaa maallaqa guddaa osoo hin jedhin waan dandeessaniin lakkoofsa herreega baankii isaanii foddaa televezyiinii mo'aa jala socho'uun kan itti deeggartan bilbiltanii jajjabeestan waaqammoo akka amantaa keessanitti qophii irratti kadhattaniifidha. Egaa namooti baay'een seenaan isaanii jijjiiramaa jira. Waaqaa gaditti isin biyya keessaaf biyya alaa kan jiraattan waan gaarii godhaafii jirtu. Dhuga ba'umsa gurguddaa dhageenya waan ta'eefi akkuma yeroo kaanuu jedhu isiniif immoo uumaan nagaa guutuu fayyaa guutuu umurii dheeraa isiniif laatu jechuun jaalladha. Hojii gaarii kanarratti gahee keessan waan baattanii fi egaa har'as immoo qophii tumsa mo'aatiin daa'ima waggaa 9 guutuu hin dubbannee hin adeemne haatiif abbaan qabatanii dhufanii jiru. Daa'ima dhukkubsatu biraas manatti dhiisanii dhufanii jiru. Waan sana waliin dubbanna jechuudha. Isinirraa kan eegamu waan dandeessaniin bira dhaabbachuudha. Karaa ogummaa kaameraan seenaa lammii nu faana jira. Ani Fireem Malkaamuuti. Haga dhuma qophii keenyaatti nu faana ta'a. Madaan kee kan kooti muchako anu si fanguta dumake numna si chale nan chalu chabatu simbasa gumake yanka si danke tibochu ufena tusaka chufake boku gad kaba ina demtu kabenol si khasa kufake. Egaa baga nagaan dhuftanii gara televezyiinii mo'aas gara qophii tumsa mo'aasi mee haati daawwattootaa wajjin wal bariitii eenyu jedhamtu eessa jiraattu nutti beeksisi. Jiraannu hiriiroo jiraanna jireenya keenya akkasitti bakka rakkoo akkanarra jirra. Kanuma qabachaa oola mana kiraa keessatti immoo waggaa inni boo'e manaa na haadhu bakka ajja tokkotti na haadhu maaliif nutti iyyaadhu. Bakka rakkuma keessatti bakka kana wajjimaan kun waggaa salgaffaa kun akkatan gubadhaa kun bakka jireenyi keenya sirriitti dadhabsiisaadha. Mucaan kun nagalaa dhukkubaa namni yoo jedhee na ilaaluuf hin jiru bakka sirriitti natti dukkana bakka sirriitti natti kabbadee ammoo fiteetu gaaf tokko immoo nan badaguu naan jedhe nan badaa naan jedhe nan deema gateen deema naan jedheetu bakka boochi maraan jira kun halkan guyyaa nan bu'aa cufaa warra ollaa mucaa kana waggaan dhala ifanii xinnoo fi nagahatanii daayipparii muluu sadii naa bitanii fidanii bakka kanumatti kun kanatti waaqatti bu'aa kun taa'etuma waaqatti bu'aa taalbaajiin holii gadi jooraa taalbaajiin immoo gabaa hin qabu ijoo tokko gabaa hin qabu bakka firaa ka amma immoo ji'a lama qanii sadii qanii afur waggaa dabarkeeniitiin bakka narraa deema manni wadda deera manni dabaleera manan barbaade ba'aadhaan hin jette kana kaatti bakka sirriitti rakkoo guddaa jira baata. Sirriitti rakkoo kan jira waan akkana godhuu sadarkaa qaba. Mi'a ta'u isin erga gaa'ela dhaabbattanii isa waliin waggaa meeqadha? Amma waggaa 14 fakkaata. Egaa haa ta'u waggaa 14 erga gaa'elaan wal fuutanii wajjin jiraachuu jalqabdanii mucaan hangafadha jechuudha inni kun. Kun hangafa kiyya kun. Isa booda sadiitu jiru. Isa booda immoo dhukkuba kanaan jedhe kan dhagni kan irratti ta'e kan. Kana caala miqoo xinnoon hin jirtan waggaa 5 kanatti rakkoo jabaarra jira. Bakka akkasitti gaaf tokko immoo boota namatti madde ani gateen badagannaan akkamitti gattee deemtaan ilaaji akkanuma kadhanneetu laan kan mangale karumar dhaabattee tullee wajjin kadhanna malee akkamitti gattee deemte gadheen itti ante gadhee bakka waggaatti akkanuma qalbii dabarsaa godha. Ofittaara lakkii ani kadhanneetuma jiraan karaatti illee dhaabannee kadhanna malee akkuma nagattee deemtaa kana wajjin kun intaa'u kalaan intaa'u akkuma ciisaa oole achumattaan daa'ippiriitti qaqayyaraa achumatti naan kadhan akka daa'imaaf nyaachifama mucaa waggaa 9 kan akkanatti
Kana natti fide kafitti baay'ee rakkoo kan jira bakka. Jalqaba akkamitti akkas ta'e dhalootumaanidha moo erga dhalatee waan uumamedha? Lakki dhalootuma kaa wanta maakinii waan tuqamataa. Maakinii tuqanii marmaraa kanis seeree baay'iloositti marmaraa kanis godhaniiti narbii kaatinaan tuqamee godhamataadha. Kana biyya alaatu yoo geekkite yoo waan ifi qarqaree fayya malee asitti akkamii waan tokko faranjiin hin danda'u naan jedha. Bakka garaa kiyya kutadheen bakka caal jedhee waaqatti bu'aa jira. Bakka sharkii bakka waldaa baay'een geessee abdii bira geessee abdiin illee aljanii firiitti jawitu mannaa kadhate mucaa sanii geessee abdii bira geessee laqqamsa bichaa deemuu dadhabne karaa laqqamsa akka nutti hin tolu kaharaan kaadhaaf nutti hin tolu makaras bichaan geekuu dadhabe malee gara addis bakka kanuman jooran bakka kadhachiifadheetti kadhachiisa hooma. Achumatti bakka ciisaa oolaa waggaa qofaan qabu inni iyyaa inni jisiisaan bu'aa bakka rakkuma keessan jira kun bakka gaa tokko immoo qoricha dhuguu kan jedhe kunaan qoricha dhuguun jedhee deebi'een immoo yaa waaqayyo kana cibbuu kana baasi rakkota kana jechise jedheen immoo duubatti deebi'ee waaqatti bu'aa bakka erga waggaan gooftaa argadhu waggaa torbaffaa kiyya amma kana caala bakka rakkoodha akkanaatu waxaa. Dhala namaatti firii waan akkanaan jedha kana. Dhuguma ulfaata akka aadaatti immoo yeroo hunda bira teessas waan ta'eef. Waan ulfaata otoo immoo daa'imni fayyaa taate mana dhabne manni dhabametti nagarbu ammanaatu waan mana dhibe iyyuu ammanaatu manni jiraate daa'imni dhibamte illee maa miti manatti waan rakkoo miti maa miti waan dandabartu. Anamma akkoo rakkoo manni hin jiru. Deebi'ee xeenaa daa'imaatti inni kun immoo baay'iloositti geessinaa eebbisinii goonaa jedhan lakki mucaan immoo kun dhibamsiisu unutaalchisa mucaan inni kun guddatu jennee caal jennee amma nagaa kun irratti ta'ee daa'imma jammaree irratti ta'e waggaa torbaffaa ta'e nama waggaa torba ta'eera. Akkasitti amma xinnoo ishee ijuma tamaaraa jira achi immoo ijoollee yoo na agarteetti na rafute jedhee kun natti bu'aa akkasitti halkan guyyaa bu'aa kun akkanumatti. Ana akka dhala namaatti fidiin jedha. Anatu haadha habbaa dhufa garuu haadha habbaa kiyya dura mana namaa kika hojjedhee haadha habbaa anatu waa hunda godhaaf. Garuu maanaaf hin taane kun abaar kanaa ta'e waan isaan godhu abaar kanaa ta'e obbolowwan kiyya keessa anamatu nama akkanaa ta'e kun nama gadi ta'een kun akkasitti. Amma bara kana keessa abbaan kiyya hundee bara 2017 immoo haadha kiyya du'e akkasitti kun bakka nama itti hirkadhu hin qabu bakka nama itti hirkadhu hin qabu. Haa ta'u ogeessonni fayyaa maal jedhu amma deddeebistanii ilaalchisaan jirtanii moo wallaansa gahaa argataa jira moo hin jiru isa jedhu mee nutti hima. Bakka akkamii bakka namni garaa kusachi nu kotachi kan bakka akkanumaan nu hin dandeenyu faranjii bira suurii hin jedhan tokko hin jira wada karaa 6 kiiloo bira darbanii suurii faranjii akkamii geechinaan nu hin dandeenyu achaa kana hin dandeenyu kun narjii kilo ta'eef hin dandeenyu inni biyya alaatu yoo deemayyuu hin danda'amu. Yoo waaqni fi wajjin jiraate yoo waaqni fayyisa malee hin danda'amu nuun jedhanii garaa kiyyaa abdii kutadheen cal jedhe bakka. Waaqayyo akka godhu yaa godhu amma jiraatutti mana wanta jedha akka waaqni godhu yaa godhu jedheen cal jedhe bakka abdii kutadheen kan cal jedhe isa tarkaa qaba. Otoo taa'e immoo hedduudhaan immoo rakkoon qabu hin taa'u kala. Lafas hin taa'u? Lafa hin taa'u hin danda'u kala mataa malee ka mataadha akka haastaa mataadha. Figirii mataadha jedhan narri haa tuqamee jedhan maakinii kan galchii galan marmaraa xaabiloositti galchine. Bakka marmara kan galchinaan mataa isaati malee gara biraa maamitiin hin jedhan mataa tuqamee jedhan. Bakka dadhabne hono tafsaa abdii kutadheen ta'a hono waan akkana godhu naa godhu. Ani immoo hundee waan natti jabaatu immoo waanuma manaati bakka waanuma manaati. Warra kiraa manaa yeroo fudhattan sababanni sagalee dhageessu iyyuu fi ba'aa jedhu moo warri kiraa manaa sagalee gatiin sagalee guddaa dhageessuuf ba'aa jedhu. Waggaa inni bu'aara amma gibbii kophaatti gallaan. Manni wadda dheeranarraa manni firaan barbaadu kun ba'uu qabdu jettee kun kamuun nutti dhibbachaa jirtu kun akka biraatti. Gara biraatti immoo warra jiru immoo hojii takkitti naaduu qaalaal maaliif mucaan nutti iyyaa idaa qabna boo jedhanii kun hojii tokko waggaa qofaan qabu inni iyyisiisan iyyaan kan hin iyyan hin bu'a. Kana caala bakka hojii tokkottaan qodaa walimaa kun ijoollee baadde mandara namaarra mana namaa qayyaraa achii hin mudatti ka'uu akkanumatti osoo kun amma irraatti kun akkanumatti juura naanna. Dura lukanda giranna lukanda shuri wanta bero galle bero dabane temmo kulu dore galle bakka nama jurras kinin jedha kun
Bakka jooruma bakka. Haa ta'u egaa maaliif amma namooti baay'een nu daawwatu waan ta'eef tarii ogeessonni hin danda'amus jedhan hin danda'ama jedhaniyyuu maallaqni argamee jennaan namoonni akka kanaa yoo nyaata madaalawaa argatan fiiziyootiraapiin yoo hojjetameef waaqni itti dabalamee immoo fayyuu ni danda'a waan ta'eef waan abdiitti kutamu miti. Namoonni nu daawwatan egaa waan danda'an godhanii isin deeggaruu danda'u. Namooti baay'ees akka kana gara keenya dhufan sirriitti tumsaniiru waan ta'eef isiniinis isin tumsu jennee abdanna. Egaa abbaan immoo as magaalaa Finfinneetti waan guddateef maatiin guutuun Oromoodha. Afaan Oromoo garuu haasa'uun ni rakkisa. Maalumaaf iyyuu afaan Amaaraatiin immoo hin dhageenye nu banna waan ta'eef waa xiqqoo nuuna jedhu innis waa ijoolleesa. እስቲ አሳጥረ ነገሮቹን ንገረን። ምንድነው ያጋጠማቸው ልጆችን? ምን ሆኖ ነው በተለይ እኛው 9ኛ ዓመት ላይ ያለው ትልቁ ችግሩ ምንድነው? በደንብ ንገረን እስቲ። ያው ይሄ ልጅ እንደዚህም ሊሆንበት የቻለበት ምክንያት አንደኛው ምክንያቱ ያው ከሐኪምም ነው። ያው ነርሶች ትንሽ እንትን ባለ ማለታቸው በቃ ያው በኦፕራሲዮን ማገላገል የሚችሉት ነበረ። ያው አልወጣም ብሎ በምጥ ሰዓት ላይ በጣም ጭንቀት ነበረ። ያው እነሱ በማሽን ሲታገሉት ምን ሲሉ ከጤና ጣቢያ ከባናሶኒ ህንጻል መሳለሚያ ከዛ ጤና ጣቢያ ጭንቅላቱ ወጥቶ ሪፈር ተባለች ወደ ጳውሎስ። ሪፈርም ተብላ እንደ ጭንቅላቱ እንደወጣ እንትን በማሽን ሲጎትቱት በጣም የነበረበት ሁኔታ በጣም እንትን ከባድ ነበር። በሞት አፋፍ ላይ የነበረ ልጅ ነው። ይሄ ጭንቅላቱ ራሱ እንደ ፊኛ ይሄ እንደ በሬ ፊኛሽን እንትን ሽንት እንደሚቋጠር ደሙ እንደዛ ነበር የሚታየው እየፈሰሰ። ግን ይሄን አል ጊዜ እንደዚህ ይመጣል ብዬ አላሰብኩም። መጣ ልጁ አደገ። እኔም አባቱ ከጎኑ አልተለየውም። ያው አሁን እየከበደ ይመጣ እንጂ በነበረው ነገር ላይ መቼስ እግዚአብሔር ፈጣሪ የሰጠኝን ጸጋ ትቶ እንትን ላለ ማለት በቃ ባለው በትግስ ምንም ስራ ደካማ ቢኖር እንኳን ከነሱ ጋር አብሬ ልጄን ዘሬን አልጠልም ያው ከሷም ጋር እያለን ተሳስበን ይሄን ሁሉ መከራን ሁሉ አሳልፈን ሁሉ መጣን። ግን አሁን እያቃተኝ ነገሮች ሁሉ እየከበዱ መጡ። ኑሮም እየከበደብኝ መጣ። በቤት ኪራይ ነው ያለሁት። በቤት ኪራይ በጣም እየተጉላላን እየተሰቃየን ነው። ሰዎች ባሉበት ሰዓት ላይ መጠነኛ ፍራንክ ነበር የምንከፍለው። ያንን መጠነኛ ፍራንክ እየከፈልን እያለ እስከ 5,000 ብር እየከፈልን እያለ ልጁ እየረበሸን ነው ምናምን ነገር እያሉ በዚህ አንጥለው ምን አንለው። ዘራችን ነው፣ ሰው ነው፣ የሰው ዘር ነው፣ የአዳም ዘር ነው። በቃ ከሱ ደግሞ ወተን ግቢ ለብቻ ገባን። ግቢ ለብቻ ደግሞ በጣም ውድ ነው በአሁን ሰዓት ባለው። እንደውም ቢሮ በመግባታችን ነው እንጂ ትንሽ እንትን ያለብን። ከዛ ከ10,000 ብር በላይ ነበር ማል አዲስ አበባ ላይ ቢሆን ትንሽ ቤት እንኳን በቃ ወደዛ ተገለለ ነው ወደዛ ገባን። ይሄው አለነ ኤፍሬም እንግዲህ አንተ ጋር አንተ ልትረዳን ትችላለህ። አንተ ብዙዎችን አንስታል፣ ብዙዎችን ደግሞ የብዙዎችን ቤት ጎብኝታል ጓዳም በማለት እግዚአብሔር አምላክ ሲረዳን ወደ አንተ መተናል። ያው እዚህ ደረጃ ላይ ያለን እላለሁ። ያው እንግዲህ ያው ሜቢ ኦሮምኛ የሚሰሙ አማርኛ የሚሰሙ ብዙ ተመልካቾች ይኖሩናልና ሀገር ውስጥም ሀገር ውጭም ያው ሞአ ቴሌቪዥን ደግሞ ጥሩ ነገር እየሰራ ነው ያለው። እኛ ዋና የምናደርገው እንግዲህ ከህዝቡ ጋር እናንተም ማገናኘት ነው። አካውንት ነምበራችሁ ይጻፋል። ያው እናንተም መደገፍ የሚፈልጉ ደግሞ ያንን ማድረግ ነው። ያው መልካም ማድረግ ለራስ አይደል? እውነት ለራስ ነውና እናበረታታቸዋለን። እንግዲህ ተመልካቾቻችንን ምንድነው አሁን ያሉት ሐኪሞቹ ምንድነው የሚሉት? ሐኪሞቹ ምንም ከዛ ከእንትን ከ2011 ውስጥ ነው አይደል የተወለደው? 2011 መግቢያ ላይ 2009 መግቢያ ላይ ነው ዛኔ ነው የተወለደው። ከዛን ጊዜ ጀምሮ ሐኪሞች ምንም በቃ ሲስካን ጳውሎስ የተወለደበት ቦታ ሲስካን ተነሳ፣ እዛ ታየ። ከዛም አልፎን ደግሞ ያ ቤት አለ፣ ያ ቤት ረጅሙ እንትን አለ፣ ፈረንጁ አለ። እሱ ሁሉ አይቶት ምንም እንትን የለም ብሎ ወደ ቲሻይር ወደ ሳሊትነ ማርያም ያለው አላለም ፊዚዮቴራፒ እዛ ላከን። እዛ ራሱ አልቻልም። በቃ ልጁ ይጮሃል ሲታሽ። በዛ መሀል ላይ ደግሞ እኔ በበሽታ ተመተው ያው ብቻዬን ስለነበርኩ ሆስፒታል ነበርኩ። 2 ወር ራስ ደስታ ተኝቼ ነው የተነሳሁት። ያ ሁሉ ነገሮች ሁሉ ፈተና በዛብን። በቃ ባለው ነገሮች ላይ ብዙ ደክሜያለሁ፣ ብዙ ሐኪም ደክሜያለሁ፣ ብዙ ቦታ ሄጃለሁ። አሁን ከአቅሜ ደካማ ነው እንጂ እውነት የእግዚአብሔር ሰው እንደው በጣም እንደምወደውና በጣም እንትን እንደምለው አቅሜም ደካማ ስለሆነ ነው እንጂ እንደው እሱ እንኳን ትንሽ እንኳን ጸልዩለት ምናምን ብዬ መሰረት ታዬ ጋር ያ ሁሉ አስቤ ነበር። እግዚአብሔር ፍቃዱ አላለም። ያው ፍቃዱ ሲሆን ሁሉም ነገር ይከናወናል። አንተም በእግዚአብሔር ፍቃድ ነው ያገኘነ። እውነቴን ነው የምልህ።
የጸሎታችን ምክንያት ሌላ ቦታ አልጣለንም፣ አንተ ጋር ጣለን። በቃ እንደፈለግንና እንዳሰብን ወደ አንተ ጋር መጣን። እውነቴን ነው የምልህ። ይሄ ነገሮች ሁሉ ባይከናወኑ ራሱ አንተን አግኝተን ማናገራችን ራሱ ለኛ እርካታና ትልቅ ነው። ስለዚህ እንደዚህ ነው በቃ ልጁ አለን እስከዛሬ ድረስ። መልካም ነገርን ሁሉ እንመኝላችኋለን። እንግዲህ ፈጣሪ ያው ፈጽሞ ይማረውና ያው ተመልሰን ደግሞ ለምስጋና እንገናኛለን። እንደዛ እያመን ነው የምንሰራ ይሄንን ፕሮግራም አተው ገራዳት ያዴቢዩቲ አመነ ነሞተኑ ዳወተን ይላለኒን ሰዓቲ ከነቲ ማልጀታ ማይኒ ፈዲ ኬሰን ወንተ ሲንበርባደን ማይ አናንጀዱ አቀዮ ሻምብራ ዳባቱ ካና ይብሹ ዋን አከም ዋን ዳንደ ሲካኒ አከኑ ቀርቃርን በርባዳ አከ ዋን መዳንዳኑ አከ ዋኑ ምነካኒ ብቻ ከማና ጎዳን በርባዳ በቃ ረክማ ካና ላለኒ ሲንጀዳ አተው ዳይሚኒ tokko maal ta'e jette isa kana argaa jirra waan ta'eef inni kun waggaa 9 guutuu akka kanatti jiraata. Daa'imni lammaffaa kutaa meeqa barataa maal ta'e? Amma kun akkanatti ta'e kun waggaa ijoolleen ta'e tamaaru irra baakanii itti nagartii kun waggaa agarsiisu rakkisu ijoolleen tokkummaa na qabee kun akka turrii gadi baasee naan jedhe daa'imni ammaa kaabaala deemti bakka kana caala kalfata na boochi kan hunda manatti galee kana nan bu'a bakka shumatti na boochi kan gara naamnis. Barattoota warra kaantu lafa dhukkubbii isaa laalu? Ani kana amma ani kana dhiifatu immoo kan itti deebi'uu kaatiif jedhan baay'eetti gara na amma insaan na boochu. Inta hojii barana galchine barana ganaa ta'e tokko jira beeyratu tamaarsiifna. Kana caala bakka ifatu na boochu gara na amma jechine. Atau gaannis wallaansa barbaachisu argatee waaqayyo raawwatee isiniif fayyisu akkuma isin jettan immoo kadhannaanis waan gurguddaa danda'a waan ta'eef namni hundumtuu akka amantaa isaatti isinii kadhata. Bilbilli keessanis jira waan ta'eef bilbilaniis isin argatu. Lakkoofsa herreega baankii keessanis barraa'ee jira waan ta'eef sanaanis tumsa barbaachisu hundumaa isiniif godhu. Jabaadhaa abdiin kutatanaa isin immoo haala ulfaataa kana keessatti wal dandeessanii waggaa 14 ba'aa akkasii baattanii wajjin jiraachuu jechuun guddummaadha. yaa አንተም ተስፋ አትቁረጥ። ተስፋ መቁረጥ እኮ ትክክል አይደለም፣ ብዙ ነገርን ያበላሻልና። እውነት ነው ኤፍሬም። ምን አለ መሰለህ በሴት አቅም ላይ ያው ስለ ወንድ ምናምን ነገር ስለማትረዳ ስለማታውቅ ነው እንጂ እግዚአብሔር የሰጠኝ ጸጋ ነው። ልጥለው አልፈልግም። በጣም ከምወደው ልጅ ደግሞ አንደኛዬ ነው። ይገባኛል። ሲያቅተኝ ደግሞ ያ እንደዚህ መሆኑ ራሱ እኔ ትንሽ ጭንቅላት የተነካው ትክክል። በዛ ላይ የዓለም ነገር ዓለም ነው፣ ቀሪ ነው፣ ኃላፊ ነው። ሌሊት እንደዚሁ ነበር ሳገላብጥ በአንድ ጎን ወደዚህ ብሎ ማል ከተማ ላይ ተወልጄ እኔ ብዙዎቹ ጥለው ሄደዋል፣ ብዙዎቹ እንትን ብሏል። ግን እኔ ዘሬን አልጥልም። ብጥለው ደግሞ የሰማዩ ቤት እግዚአብሔር ሊጥለኝ ይችላል፣ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ። ስለዚህ የሰጠኝን ጸጋ ራሴ ችዬው ልቀመጥ ብዬ ነው። በርታ፣ ጠንክር። ያው መልካም ይሆናል ከዚህ በኋላ ብዙም አያሳስብም። እንደ ሰውኛ ስታስብ እኮ ይከብዳል አይደል? በጣም ከባድ ነው። ማንም ላይ ችሎ ይችላል። ግን ይህንን ኃይል ከቻላችሁ 14 ዓመት ደግሞ አሁንም መጠንከር ነው ለማለት ነው ሐሳቤ። ያለኝን ነገሮችን ባለኝ ነገር ላይ ያው ትንሽ አቅሜ እየደከመ እያለ ካለን የምታውቀው ሰው የላትም፣ ልጆቼ ማንም የላቸው፣ ጎረቤት እንኳን የለንም። እኛ ባለንበት ቦታ ላይ እውነቴን ነው የምልህ ለልጆቼ ስል ሁሉ ነገር የምቀይረው እንኳን በቃ ያችን የዕለት ጉርሻ ካገኘን ቤታችንና ገበናችን ነው የሚችል፣ ሌላ ማንም የለም። ወረ ብለው ወንካው ናጅባን እንጤታና ናጅባን ሻነ በዓለም አንተይሩ እንዱጎ በቃ ነካነት በቃ ከናላሊ በቃ እንጤታና ናጅባን ብለው ወንካ የነንጋ ሀተንካላል ምን Ta'uu egaa waa hunda kaasnee jirra waan ta'eef daawwattootni keenya immoo miira isaan keessa jiran kana hubachuudhaan karaa hundumaa waa baay'ee haasa'uu danda'u. Waggaa 9 jechuun baay'eedha. Halkaniif guyyaa immoo daa'ima akkasii baatanii rafuun, wajjin ooluun, kan biraa kan dhukkubsatu jiraachuun, ofiif dhukkubsachuun sun hundi walitti daamee baay'ee waan nama gaddisiisu. Eenyuyyuu baachuutii dadhabuu danda'a akka namaatti. Garuu ammoo waaqi isaan dhaabee har'a ga'aniiru waan ta'eef isinis miira isaanii kan hubachuudhaan hundumti keessaniyyuu waan dandeessaniin tumsaa bira dhaabbadhaa daa'ima isaanii isa wallaansifatanii
kiraa manaa isaaniitti ulfaates kaffalatanii waan dandeessaniin isinii jirraa jedhaa jajjabeessaa isiniin jenna. Egaa erga haga kana jenne torbe immoo maatii biraa fi yookaan ammoo nama dhuunfaa biraatiif tumsamuwaan kan dhaqqabnu ta'a. Namoota naannoo keessan jiran ba'anii galuu walii beekna malee manni nama baay'ee gaaffii mataa isaa qaba. Boqonnaa sammuu argachuufis galgaloo fi tolfachuufis gaafadhaa iyyaafadhaa waan dandeessaniin wal bira dhaabbadhaa ollaa naannoo akka jiraattanitti yaada jedhus imaanaa hojii manaa kanallee isinii laanna gamanumaanii waan gaarii kana hundumaa irratti hirmaattanii deebinee galataan wal arginuuf immoo gamanumaan fayyaa ta'aa ulfaadhaan isiniin jedhaa. Qophiileen televizyiinii mo'aafan biroon itti fufuu turtii gaarii. Egaan jedhin nama daaree guyyaa tokkos gammadaaree anuusi fankuula jiruu kemma daaree. Madaan kee kan kooti muchaako anuusi fanguuta dhumaake numna si caale nan caalu jabaadhu simbaasa gumaake yankaasi dhankee itti bochu dhufee na tusaaka cufaake boquu gad qabaa hin adeemtu qabeen ol si kaasa kufaake.